Wai. Yaa Rabbi. Sima kana godheessa kana nurra keettee namticha laftoo jibbite ilma namaa dhiisiti. Amma biyyattiitti eeydan nun jedha. An biyyattiitti dhiisiiti maatii kiyyaa eeguu dadhabe ijoollee tiyyarraa na oofe. Amma waan ittiin jiraannu dhabne birriin tun ilaal mallaqni haga kana amma waan ittiin nyaadhu nageetti moo waan algaa kafalu nageetti moo maali falli kiyya yaa Rabbi yaa Rabbi qaadira kiyya ati quduraa keetiin nurraa kuffisi dadhabne yookiin war hurkee yaa'u sun nuu fidi yoo warri sun dhufe homaan jennu silaa biitee nattillee nagaan jiran biyya eeydan nun jedhan biyya tiisitan nu garam biyya tiisina ati kuffisi yaa Rabbi yaa Rabbi ati nama Oromoo quuqama qabu atumti naa fidi malee ani amma dhiyeesse ta namticha tana dhiyeesse Rabbi naa fidu nama Oromoo quuqama qabu malee ani amma ta namticha dhiyeesse. Abbo. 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 Abo. Salaam alaikum. Abo abo akkanan tuyne ani nama Rabbiiti abaarsi kiyya si Salaam ajjeesa alaikum. abaarsi kiyya si ajjeesa. Abbo, Ati nagaa. hattuudhaan beeksisa ati hattuudha deemnarra. Hattuu miti abbo. Ati hattuudha. Maal taatan hattuun ma bifa qabdi? Yaa Bifa qabdi. ma kan akkaan qorte war hurkee yaa'u fakkaataa wayita garii Lakka warra warri sun hojjete ammootu yaa'u nama miti. gaariidha. Ani immoo qotee bulaadha. Warra qotee Hin jiraadha. fakkaatu hin fakkaatu. Ani laal Maarree maal dalagaa amma akkatti jettan abbo? ani maal dalagaa jettee ati obboleessa kiyyaa hin rakkadhe namtichatu biyyaa na baase bakka itti jiraadhu dhabe. Namtichi kun Namtichi makanurra jiru kana kan beekta maal ebeloo jedhanitti siin galu. mootummaa kennamu. Eh Maal mootummaa kenna wanti isin arrabsiisu maaltu jira? maal nuti Maal isin irraa anaa arrabsiisu? humna hin qabne jiruu tiyya tana keessa jiruu baranaa tana hin beekta ati iyyuu kunu gara itti jiraannu dhabne biyya biyyaaf loltan nuun jedhan nu biyya maal meeshaa takkaayyuu meeshaa mana kiyyatti argitee meeshaa waliin dhaan. Amma maali korkorri walitti guurtanii baratan kun inni? Isa kanneeni Eh laal raadiyoo ittiin dhageeffanna. maarree tokko hin qabu abbo. Lamumaa madda. Ani biyyaa bahee bar biyyan jiru biyya tiyyan jiru. Haa taatu waa tokkotti yoo Wayita bitattan. kun dhagaa Wanti fite isaan dandeettan wayita kun dhagaa fite kanatti tara. Huccuuyyuu as keessa guutu laal ani haga inni nutti galuu ni edu. Mee amma huccuu kana kennadhaati kaa waliin gallata. Waliin gallaa? Eh, isin irraa isin irraa fuudha. Wajjin hin gallu wajjin hin gallu. Wajji galla kaa kun uummata asuma. Ati naatu wadda. Isin hinatu kaa. Ma ati maa inni ati maali jaartii qabdaa? Jaartii hin qabu lakke ani qeerroodha. Qeerroodha. Eh Warra warra bira jirta moo akkami? Warra bira hin jire. Obboleettii yoo qabdaa? Eh ni qaba. Obboleettii qabdaa? Eh. Obboleettiin tee kam geetti iyyuu? Guddoodha. Guddoodha. Eh Ana geetti? hin geetti. Ani bar Akka keessaniin dulloomne malee guddoodha. ani dullacha lee naan jedhin ka ani dullacha hin barbaadu maanguddoo naan jedhi malee. Manguddoodha ishii. Bar areeda Jaarsa kana ta'uu hin barbaanne isin jaarsa. areeduma kana yaasin malee ilmaan Kaami amma abboo miidhamtanii aduu ilmaan keessa kudhanii akka danda'e ilmaan taate. 18 ka akka keetii kana laal Eh ka akka keetii kana meeqa qaba? 60 qabeera. 60 sana keessa yaa'ee danda'ami. Eh Ilmaan 19 qaba. 19. Jaartii sadii Allah qabaa abboo iyyuu. abboo akkamitti duudhabdanii isin? Jaartii sadii qabaa iyyuu. Takka saddeet naa deette takka shan naa deette walitti meeqa? 8 5 13. 13. Eeshi. Takkallee jaha naa deette iyyuu walitti 19. Akkas. Ijoolleen tiyya shan dhiira. Eh shan dhiira 14 durba. Shanan dhiiraa sun hurkees jirti amma. Hurkees jirti. Ilmaan kee boson jira jedhaniitiin manaana ari'anii laal amma. Maa ilmaan keessa waa amrii keessa hin deemti abboo. Maal amriin deemuu dhabdus ka amma akka maataa. Amma biyyi keessanis Amma ati obboleettiin qaba jettee iyyuu manatti yoo na galte yoo. Manatti isin hin galaati. Mee amma Wanti tun waan haasofsiisanii narraa fixxe iyyuu koskiin suuqiin mana kana naannoo kana jirti. Eh hin jirti osseenne. Birri meeqa? Isinii bita maallaqa achumatti kennitanii amma. Birrii meeqa iyyuu? Abboo birri 80. 80 takka kenna. 80. Eh Tun meeqa sewan daaloleen Maal kun? akkasumatti kenna mara. Kun 80 miti. 80 obbo Jaarso maal taate? Wan qotiyoo tokko gurguradhe hagana laal birri 80 jettee iyyuu laal afochu. Baqa ani fagoo deema jedhi kaa biyyaa booda kan hundaanuu dhagaa walitti qabinaa biti walitti qabinaa biti dhagaa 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 50 hagan natti Amma manaan isin ga'ee deemee isinii bita Eh. isin kaa'amu. Wan dhugan hoo jira? Waan dhugamu. Eh. Waan dhuganillee mee bicattii mana laale isin baay'ee kennadha. Ay. Saantaa kennadha. Dhiisi itti bitteetu naa fida maa kunis waa Mana isin isin waa huccuu ijoolletti mana bituu isin addaatti likkita dhagaa dhagaa dura taa'u jupiterii kaayyata waa huccuu ijoollee taatee itti Jibbitanii. bitanii waa quturii qaba. Jibbitanii jibbitanii maal? Jupiterii. Eh? Jupiterii. Jibbitanii.